Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 12. Dunkaana isaanii baay'ee Waaqayyo booji'ee gara mandaraa Samaariyaa fideera. Dhaabatee waaqessu. Coccoba lakki bakka akkuma soogidda yeroo bishaan itti bu'u maal ta'a deema cobaa deema cobaa deema. Maal taate gonkaa isin dhukkuba. Anaan gaafa sanbataa qabee na dhukkuba mana tiiviin. Wanti hundumtuu dukkanaa'eera. Abdiin hin jiru. Mana isaa keessa taa'ee ooluu dadhabu, yookaan mana isaa keessatti gaafa du'u, mana keenyatti garuu lubbuun baay'ee bakka. Baga nagaan dhuftanii, maqaan keessan eenyudha, eessarraa dhuftanii, waa'ee maalimmoo dhugaa ba'uu dhuftanii, warri cina keessan jiran immoo maal keessanidha? Tole ishii ani maqaan koo Dinqeen jedhama. Kan inni irraa dhufe asuma duwwaa 5 irraan dhufe. Inni bukkee koo dhaabbatu kun immoo Yoonaas Miratee jedhama. Inni immoo Haroo irraa dhufe, obboleessa koodha. Warri bukkee koo jiran kunis immoo maazerii koodha. Isaanis Haroo irraa dhufanii. Ani jalqaba irratti kanan dhugaa ba'u waa'ee obboleessa kooti kanan dhugaa ba'a. Kan koo lammata irratti dhugaa ba'a jechuudha. Inni obboleessi koo kun baay'een keessan akkuma argitanii akka ammatti dhaabbadhee dhugaa ba'u dhaabbadhu utuu hin taane jilbeenfadhee boo'ee iyyaa tun achi jilbeenfachaa achi as ba'eeyyuu narraa ba'een dhumu ture. Obboleessa koo kana kamisarradha kan isaan fidanii dhufanii hin dhukkubsata ture. Ani garuu akka inni dhukkubsatu eessatti akka isaan geessan hin beekun ture. Achi gaafa kamisaa gaafa fidanii dhufanii jedhanii mana kiimii geessu turanii. Mana kiimii gaafa geessanis isaanii natti hin himne, obboleettii koo kan teessee baratu jirti turte, ishee bira kaa'anii galu turanii. Ishee bira gaafa kaa'anii galanii jimaata galgaladha kan isheen na bira fiddu turte. Gaafa dhufee jedhu namuma mana kiimii asutaala wayii kee ciisaa ture dhufee fakkaata malee nama mana kiimii dhufe hin fakkaatu ture mucaan kuni. Achii maal ta'een jedhaan hin ture. Hin dhukkubee dhukkubeen naan fidanii naan jette turte. Ishi gaafanii maal taate jedheenii ma gaafadhee gaafan jedhee waldaa na geessi naan jedha ture. Waayyuu mini waldaama duwwaa na geessi jedheen bule naan jedha ture. Ishi baqqaa rakkoo hin qabu. Har'i jimaatadha waldaan bor malee hin jiru jedheeniini. Gaafa kana ishi baqqaa na bira buluu qabda. Isa immoo jedheeniin gara mana kootiitti fuudhee galan ture. Galgala sana sa'aatii tokkoof wayii hin taa'a ture. Baay'ee dhukkuba ture. Ba'uufis hin jedha ture. Mataa koo jedha garaa koo jedha ture. Achii gaafa kana waan hin godhun dhaban ture. Kana gidduutti innoo firashiimarraa akkasumatu ciisuu akkasumatti akka of wallaaluu wayii ta'a ture. Kana gidduutti anoo waameen amma ammaa waaman ture. Hin du'adhee yaaddaan turanis amma amma gaafa waamu naan jedha malee nan waatu ture. Gaafa kanatuma jedhu kanaanituma cannaqamnu hin bullee qidaamee ganama irribarraa ka'ee hin deemna naan jedhee dhiqata ture. Ishiin deemna rakkoon qabu sin geessan jedhaan hin ture. Dafi naan jedha ture. An waayyuu nyaadhu waldaama duwwaa dhaquun barbaada naan jedha ture. Ishi baqqaa sin geessaa qoy jedheenii hin kaanee hin dhufna turre. Bishaan dibataallee hin qabu, roobiin fixe turen immoo bishaan dibataa hin qabu, garuu kottu sin geessaa jedheenii ma fuuneetu deemnu akkas naan jedha tureetuma karaa deemnu ani naan jedha ture. Eda galgala warri keenya qodiroo wayii gurduuba naqatu naan jedha ture. Ani garuu isaan keessa hin jiru naan jedha ture. Achii anoo akkas isa of dura dabarseeni waayyuu miti dhiisin jedhaan hin ture. Yoon itti agarsiisee boo'ee hin boo'a naa laata jedheeni dhiisi waayyuu miniiti homaa tokko iyyuu mini fayyitaa jedheeniin of duran dabarsan ture. Gaafa dhufneenu kun iddoo sanan taa'an ture. Anaaf guyyaama keessaa iyyuu guyyaan qidaameef guyyaan roobii addadha ture. Guyyaan fayyina koos qidaameedha. Guyyaan fayyina obboleessa koos qidaameedha ture. Achii safara sana teenya turre. Sagantaa waan hundumtuu geggeeffamee erga xumuramee booda abbaa mul'ataa fa'aas ba'u turanii iddoo isteejjii kanatti gaafa sanas ba'anii baay'ee cannaqama ture. Takkan rafaa nan kaasaa gaafani bishaan dibataa hin qabu waan ta'eef biyyoo waldaa fayyinaa fuudheen gara haasaa kanatti yeroon godhu na darbata ture. Achi butadhuu taa'e narraa naan jedha ture. Ishi xinnoo masheensii godhan jedhaan narraa achi butadhuu taa'e malee natti siqinnaan jedhee safara sanan taa'a ishi jedhee mana nuu maluma malaananii itti goggodha ture. Nama isin bukkee jiru bishaan dibata harka keessanitti godhadhaati garaasaarraa harka keessan mirgaa ka'a, harka bitaadhaan immoo harka isaa tokko qabaa jedhu turanii. Ishi jedhee nanoo fayyina fuutee ba'uu qabda, hin duutu jedhee nanoo biyyoo waldaa fayyinaa na fuudheen garaasaatti godheen dhaabbadheen boo'an ture. Achiituman dhaabbadhee boo'u safara sana na ture, na harkaa gadhiifatee kufa ture. Na harkaa gadhiifatee gaafa inni kufee jedhu nan na'an ture, waan hin fuudhus nan dhaban ture. Isheen qoddura bubbuufatu naan jedhe sunis immoo natti dhaga'amte. Yeroo sanatti bakka an du'achuudhaa deemanii dhaabbadheen boo'een ture. Achi sanni na harkaa gadhiifatee sokku hin kufe. Yeroo dhamu isa kufanii akkasitti taa'an miti. Miila isaa lamaan isaa hin diriirfate, harka isaa sinuma sirreeffate. Gaafa kana gad jedheeni duukaa gaafa gad jedheetti jedhee ilaalu hafuurriyyuu keessa hin jiru. Nan iyyeen ture. Baay'isee mayyeen, "Maaloo Waaqa abbaa mul'ata, namni tokko na bira hin jiru, maaloon" jedhan ture. "Maalooti na qaqqabadhu" jedheen boo'an ture. Astaan agaajoolii waamuuf illee nan dadhabeen ture, waaman godhuyyuu hin beekuun ture. Isaanis akkas bukkee godhan dhaabbachaa turan astaan agaajooliin. Bakka annoon fayyu du'aan fuudhee galaadhe nan maraadheen ture. Achi kanarratti innoo isaan obaatanii fidanii safa addoo kana kaa'anii. Sabni Waaqayyoo harka keessanitti buusaa galateeffadhaa fi oolmaa Waaqayyoo akkasuma godha waan ta'eef. Kanarratti gaafa isaan addoo kana kaa'anii duukuma dhufeen iddoo sana jilbeenfadhan ture. Fayyaa ma fiddee? Lakkiin dhukkubsataa yoo as ka'anii galanii warri keenyatu. Hafuurri qulqulluun si haa ifatu. Cabeera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Dhaabi keessaa. Dhaabi keessaa. Deebisa hafuurra lubbuutti deebisi. Lubbuutti deebisi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Lubbuutti deebisi. Deebisi lubbuu maqaa Yesuusiin. Deebisi lubbuutti maqaa Yesuusiin. Deebisi lubbuutti maqaa Yesuusiin. Hafuura budaa nana. Nyaattu maqaa Yesuusiin. Caala keessa miti. Miti. Daf. Sagalee galgasii keessa. Tokko. Lama. Sagalee keessa. Laan Waaqayyoo si haa dha'u. Abiddi Waaqayyoo si haa nyaatu. Kottu ta'e. Yaa. Gooftaaf haa Yoo maqaan kee. Yoonaas. Dhaqi dhaqaa Yoonaas. Yesuus gooftaaf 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 isa nama gargaaru memmeessa yaa'e Waaqayyoon. Jalqaba isaa addaa bakka qabee dafee isa sin baafanne callee deema baqqaanoo zime deeman iddoo sana jilbeenfadhen ture. Waanni keenya waan abbaa mul'ata Waaqa raaraati. Astanaagaa iddoo aarsaa kanarratti ol baasaa jedhu turanii, iddoo aarsaatti gaafa isaan ol baasanii jedhanii bakka ammoo Waaqayyo hafuura keessa naa deebisaa hirtaa hedheeman iddoo sana jilbeenfadheen calledheen boo'an ture. Kana gidduutti abbaa mul'ataa fa'aa bishaan dibataa gaafa isaan itti godhanii jedhanii, bishaan dibataa handhuura isaa kan akkas achi gaggala ofima isaaniidha yoo galagashan malee galagaluus inni waan tokko iyyuu hin jiru waan ta'eef, gogaadha yeroo jedhamu, reeffi bakka usuma saaxinii keessa galuuf qixaa'eera inni malee isa jiru miti. Achi isaanoo bishaan dibataa gaafa isaan godhanii fi jedhanii inni iyya ture. Gaafa inni yeedhu nama biraa geessan malee yooneen immaa iyyaan jiru jedhanii hafuurri keessaa akka inni hin jirre beeka. Nan boo'an ture. Gaafan xinnoo ol jedhee ilaalu isuma kee haa iyyaa jirti turte. Lubbuun keessatti naa deebistee nan boo'een ture. Callineen iddoo kanaa gad siqee amma achitti jilbeenfadheen iyyee boo'een ture. Achi kana gidduutti isaanoo bishaan dibataa erga 14 kun iyyite kee baatee booda hin dhaabata ture. Gaafa inni dhaabbatu baay'een gammade. Baay'ee nan iyyate, maal akkan hojjedhes hin beeku, maal akkan godhes hin beeku. Isaanoo maqaan kee eenyudha gaafa isaan jedhaniin Yoonaasi gaafannedhu. Haleluuyaa! Iyyaatii gooftaa galateeffadhaatii ammallee sabni Waaqayyo. Yesuus, amanuun dadhabee dhaabbadhee wal geetanii iddoo sana akkas dhaabbadhee yooneedha gaafannee dheedu gaafan ilaalu sumadha. Abbiyyee koo si haa galatun jedhee, Waaqa abbaa mul'ataa si haa galatun jedhee, achii booda nan boo'ee nan iyyee, gara gidduutti innoo baqqaatii isaanoo achi as fayyaa masaa deebi'ee akkas gaafan gad dhufeedhu mana kee iddoo meeqatti geessitanii naan jedhu turanii. Ani immoo hin beekun ture, isheen gaafa fidan isaanii ishee barattu bira ga'anii galanii calluman jedhee waan isaan na gaafatan kamiyyuu dubbachuu nan dadhabe. Achi kana gidduutti Yoonaas kunoo fayyee gaafa sana deemee Maqalee buskutti achitti daabboo is nyaate, shayee isin dhugee, kookaa isin dhugee, waan tokko dhibee tokko hammarraatti illee hammarraatti gaafa sana namoota argan baay'eedha, fuulumti isaayyuu kana fakkaateen jiru ture. Namuma waan akka wayii tokko fakkaata ture gaafa sana. Kanumarraan kan ka'e gaafa sanaa kaaseen fayyee, isa kanaaf illee isa du'aa fayyisuuf illee Waaqayyoon naa galateeffadhaan jedha. Erga gaafa sanaatii fayyaa isaatii nagaa isaadha. Achi inni kun kanaan Waaqayyoo waan abbaa mul'ataa na gargaaree, obboleessa koo du'a ooshee, mana keenya gadda ooshee, wayyaa gaddaan uffannee taa'u nu ooshee, isa kana naa godhee Waaqayyoon naa galateeffadhaan jedha. Dabalataan immoo kan koodhaa kanan dhugaa ba'u, ani immoo anis qanii maqidaama irradhaa kanan fayyee. Baay'ee na dhukkuba ture, karee koo kana lamaan isaa na dhukkuba ture, kalee koo duwwaas utuu hin taane handhuura koo kanarraas baay'ee na dhukkuba ture. Handhuura koo kanarraa gaafa na dhukkubu akka congaarraa wayiis dhas nan jedha, congaarraas immoo mini wantichi. Achii gaafa kana qaniinsaa kami Jimaata galgaledha ture, waldaa dhaqinaan jedha ture, waldaa dhaqinaan jedha, garuu nagaan qabuun tureen, jireenyi koo nagaan qabu zimmedhee mana naara ture, baay'ee na aarsa ture. Achi gaafa kana waldaa bor deeminaan jedha ture, birrii dhugaa fuula Waaqa abbaa mul'ataati, iddoon kun iddoo dhaabatanii soban miti, iddoo dhaabatanii itti dabalanis miti, birrii 20n qaban ture. Birrii 20 fudhadhee akkamittiin hin deema, akkamta waldaa dhaqa gaafan jedhuun, birrii 10 kennaa jaalalaa laadhu, birrii 10n immoo mucaadhaaf bitinaan jedha ture. Achi hin naqu, kanarra waldaa iyyuu hin naquun jedhaan hin ture. Galgala sana ol lolaa bulla, ganaa isa bor Qidaamee waldaa hin dhufu. Achi galgala sana baay'ee na wareeras, nagaan qabuun ture, irriba sirrafuun ture, kaleen koo kun lamaansaa iyyuu immoo baay'ee humnaan na dhukkuba ture. Achi gaafa kana ganama isaa gaafa ka'ee dhusii ani bunas dhugaan jiru, waas naan laatiin deeminaan jedha ture, gara waldaa deemi, har'a mana oolta taanaan aniifatii mana kana keessan teenyu naan jedhee na lola ture abbaa warraa koo. Achi zime deemanii nan didan ture, nan arrabsan ture, amma dubbadhu kan hundumaa zimeedha ture. Calledhee mana noo gaafan akkas jedhee na arrabsee jedhu, mucaa koo nan geeffadha, ofii keeti garuu deemi naan jedha ture. Ishii jedheenoo nan dhufan ture. Gaafa dhufee jedhu anis iddoo obboleessi koo taa'etti fayyee sana safara sanan taa'an ture. Qidaamee dhaqaniinsaa ituman taa'uu sagantaan fayyina hundumtu geggeeffamee erga dhumee booda abbaa mul'ataaf as bahu turanii, gaafa sanas baanee jedhanii nan cannaqaman ture, garuu maaf akkan cannaqamu hin beeku. Ni booyi booyis naan jedha, bayi bayis naan jedha ture. Jireenyi koo tokko bakka nagaan qabu ture. Achiituman jedhu obsee matuman taa'uu, lubbuu tokko jedhu turanii, safara kana dhaabbatanii, lubbuu tokko laa hafuurri budaa kutuu fettee, ajjeesuu fettee, nagaa ishee dhowwattee, mana ishee, gaa'ela ishee nagaa dhowwatti, nagaa dhabaadha lubbuun tokko gaafa isaan jedhanii, ituun dafee ba'e namni na argaa laata jedhee yaaddaan ture. Isa kana foonumaan of beekan ture yeroo sana iddoo sana san taa'u. Takka nan dhaabadhaa, takka nan taa'an ture gaafa sana. Achi kana gidduutti isaan akkas deema, gaafa isaan iddoo kana ga'anii calledhe akkasumattiin waan akka wayii tokkoon taa'an ture, na bira ga'anii. Akkas bishaan dibatanaa gochuu isaanii nan beeka. Achii booda garuu of hin beekun ture. Dhumarratti naafa naa kadhatameedhu iddoo isteejii kanattanii of baran ture. Baga nagaan dhufte naan jedhu turanii. Baga nagaan na eeddaniin jedhaaniin ture. Baga nagaan na eeddan ergan jedhee booda ahaa ganama nagaama dhuftee naan jedhu turanii. Lakki nagaamini jedheenii man dhiisan ture. Abbaa warraa kee wajjin ol loltee hin dhufnee naan jedhu turanii. Sirrii madha na lolee ture. Waldaa deemi naan jedhee na lolee. Achi gaafa kananiin kiyoo ee yeroon jedheen hin ture isaaniini. Gaafa neenoo waldaa deemi naan jedheen naanii ol lolleen jedheeni. Si miti situ waldaa baqatamini. Hafuura hamaa takka si keessa goree waldaa si baqachiisuufidha. Lubbuu kee baasuufidha. Waaqayyo garuu gidduu galeera. Hafuura hamaadha kan sirraa iyyee ba'e naan jedhanii natti himu turanii. Anis baay'een gammade. Iddoo si dhukkubu hunduma isaa ilaali naan iddoo ganamatu si dhukkubu teessu sana ilaali naan jedhu turanii. Gaafan iddoo hunduma isaa kalee koos ilaalu garaa koos ilaalu inni na dhiiteerus hin jiru. Kalee koorra waan tokko iyyuu hin jiru. Kaleen koo hundumtuu lamaan isaa fayyaadha ture. Baay'ee gammadee nan galateeffadhan ture iddoo kana dhaabbadhee galateeffadhee isaanoo bakka kanaa booda kadhadhu itti fufii kadhadhu naan jedhu turanii. Ishi jedhee nanoo galateeffadhee iddoo kanatti galateeffadhee anaafillee Waaqayyoo kana naa godhee anarra darbeellee maatii koo du'a ooshee anaanillee akkuma kanatti du'a na ooshee kunuunsa kana naa godhee Waaqayyoon naa galateeffadha. Ani immoo aroorraan dhufe mucaa kootu mana kiimii geessinee dhukkubsatee jennaan ani immoo utuu hin argin dhugaa baataa jedheen mucaa fidee dhufe. Gaafa mucaa fidee isaanitti kennee jedhu namni mucaan galgala dhufe ani immoo ganaman dhufe. Ganama barii sana hirribarraa ka'een fiigaa dhaqeen mana ilaalaa dhaqeen akka ishee biratti ta'e sababa ta'eef ani waldaatti na geessaa naan waldaa hanqistanii na fuutanii hin galinaa jedhe mana kiimiitti geessine jennaan. Mana kiimiitiin nu isaan bira keenyee gallee isaan immoo fidanii addaatti kadhannaa ta'eef. Kadhannaa ta'eef Waaqayyo gooftaan waaqni fayyinaa mucaa koo naa fayyise ani immoo dhaqeen bira dhaabadhee dhugaa ba'aa jedheen kaleessa dhufe. Gaafan dhufu immoo Waaqayyo kan mucaa koo yoomini anaanuu du'arraa na hambisee. Harmee baga dhufte ati baga dhufte nagaadhaan kottu gara koodhaan. Waaqayyo gaariidha. Baga dhufte nagaadhaan eessaa dhufte? Haroo Furaarra dhufte. Eeyyee. Har'uma dhufte waldaa fayyanaa. Har'an dhufe duraan dhufaan ture yeroo manni kun hin ijaaramne dhufaan ture. Mucaa koo dhukkubsatee na mucaa koo fidanii mucaa koo dhukkubsatee mana kiimii fidanii mana kiimiitti anoo lakki waldaan dhaqa malee hin galu naan jedhe. As turte kanaan dura. Duraan as dhufaan ture. Ishi amma immoo dhukkuba mana keetti gali. Amma immoo mucaa kootu dhukkubsatee mucaan koo ijaan qabamee mucaan koo hanuma du'aa ta'ee naani mucaa koo naa fuutee addatti waldaa kana nan dhaqa malee hin galu naan jedhe mana kiimii. Mii waami mucicha. Ati nagaa keedha. Waa'ee mucaa kee malee siin sin dhukkubu. Ana mataa koo kana na dhukkuba. Jireenyi mana koos jeeqamaadhumadha. Mucaan kee yeroo darbe akka fayye egaa isaantu amma natti hime isaantu na yaadachiise. Waaqayyo immoo waa'ee kanatti dubbata waan si dhabu keessa. Atis du'uudhaaf qophoofteetta. Jireenyumti keeyyuu nagaan qabu ati. Raftee kaatee nagaan qabdu. Dhugaadha. Baatee galtee nagaa qabdu. Dhugaadha. Hojjettee nagaan qabdu. Keessee nagaan qabdu. Fuutee nagaan qabdu ati. Dhugaadha. Yeroo baay'ees dhukkuba. Sirrii. Keessumaa dugda keerraan gara kalee keetti akka dubartii ciniinsifattuu yeroo si godhu qaba. Eeyyeno. Waan si dhibu ati du'uudhaaf yeroon balbala kee ga'eera. Waaqayyo maal naan jedha sila yeroon kennaa jaalala irratti kadhadhu natti agarsiisaa natti agarsiisaa maal taate jedheen gaafadha ture. Kan si dhibu keessaa namatu nama kan baraatu qoricha godhaara asirratti akka ati maraattuuf. Mataan kee si ciniinaa? Eeyyeno. Si ciniina. Na ciniina. Waa keessee immoo irraanfatta. Sirriidhuma. Yaadattu. Yaadadhu. Tuma deemtuu deemtus waan gootu wallaalta. Waan tokko waan mana koo keessaa hojjedhu nan irraa. Waaqayyo har'aa kaasee kaayyoo isaanii karaatti hambiseera. Siiniyyuu kunoo akkasa du'arraa si hambise naan jedhe. Waan waldaa fayyinaa kun naaniyyuu lubbuu koo du'arraa na deebisee kanaafiyyuu naa galateeffadha. Ani immoo dhaamsan qabu bishaan dibataa kanaan hin fayyee bishaan dibataa kanarra kennaan adda ta'es hin jiru bishaan dibataa kun anaaf jireenya koodha anaaf mana koodha dhalli koollee amma 2009dha kanan kara waldaa kanaa dhufe karaa masaan dhufe. 2011 kan erga mucaa koo godhadhe kaasee karaa mana kiimii anis hin beeku, innis hin beeku, mucaan koos hin beeku. Isa kana naaf godhee Waaqa abbaa mul'ataa naa galateeffadha. Kennaa kana immoo kennaadha jedhee kananii kanarra kan caalu hin jiru. Namni hin kennaaf hin kennaminii obboleessi koo du'aati ittiin ka'ee, jireenyi kootu ittiin geddarame, dhala kootu ittiin fayye, mana kootu ittiin fayye. Kennaa kana immoo abbaa koo abbaa mul'ataa fayyii fi kennaa kana, kennaan kun kennaa addaa jedhee qabadheen jira, ittiin waanan fayyeef, ittiin waanan geddaramee fi kanaaf isa kana naa godhe naa galateeffadhaan jedha.